humna addaa naannoo amaaraa karaa addaan hidhannoo hiikkachiisuu fi bittimsuuf murtoon darbe hin jiru jedhan pirezidaantiin naannichaa dooktar yiliqaal kaffiyaaloon ibsa haala yeroo ilaalchisuun kennaniini ibsa isaaniin sarkaa biyyaalessaatti gumna addaa naannolee le dhaabbilee nageenyaa federaalaatti gurmeessuuf genya ibsuun gara hojiitti chi gala murtichi waliigaltee mootummaa federaalaa fi mootummoota naannoleen kan darbe ta'uu yaadachiisuun murtichi naannolee hundatti sun. irra kan oolu le hunde chi amaaraattis murticha kanolu ta usif sanirum. Nanno amaratis murti chi hoji rra olchuf genya walin raawwi irratti qaawwii mul'achuu fi ololaa hafarfameen rakkoon muddachuus ibsaniiru. Rakkoon utuma jiraate iyyuu. Mariin furuun ni danda'amaa kan jiran Dooktar Yiliqaal. Miseensi humni addaa naannichaa baay'een maricha xumuruun murticha kaampii keessa taa'ee eeggachaa jiraachuu beeksisaniiru. Murtichi gurmaa'insa fooyya'aan itti gaafatamummaa isaa akka ba'atu kan dandeessisu ta'uu addeessuun humni addaa naannichaa kaayyoo isaa hubachuun erga macaaluuf akka qopheessuuf waamicha dhiyeessaniiru. Kaayyoon isaas tokkummaa biyyaalessaa kan cimsu. waliin jireenyaa kan itti fufsiisuu fi caaseffamni nageenyaa na naannoottistee ta'e sarkaa federaalaatti kan wal dubbisuu fi seera kan bu'uureeffate akka ta'u taa'isuudha jedhan gurmaa'insi kun deeggaramuu kan qabu faayidaa damee hundaa kan qabu. tokkummaa biyyaa kan mirkaneessu ta'uu ibsuun naannoo amaaraa bifa addaan kan miidhu akka hin taane eeraniiru kaayyoo humna addaa naannoo amaaraa karaa addaan hidhannoo hiikkachiisuu fi bittimsuuf kan hin qabne yaadachiisaniiru gama hanqina odeeffannootiin uumameen magaalota naannichaa tokko tokko keessatti sochiin hiriira nagaa fi sochiin namaa fi konkolaatota daangeessuu mul'achaa jiraachuu kaasuun adeemsiin barbaachifne akka kana miidhaa malee bu'aa kan hin qabne ta'uu hubachiisaniiru naannichi waraana keessa turuu yaadachiisuun sababa waraanichaatiin uummanni naannichaa miidhamuus adeessaniiru rakkoo tokkorraa osoo hin dandamatiin gara rakkoo biraatti ce'uun uummata kan miidhu ta'uus kaasaniiru mariin dhimmoota barbaachifne dhaabuun kan danda'amu Hunduu dhimmoota miidhageessanii ittisuuf akka qabu hubachiisaniiru walitti bu'iinsi akka hinuumamnee fi dargaggoonnii fi abbootiin amantaa hojii isaan galateeffachiisu hojjechaa jiraachuus ibsaniiru ummanni naannicha dhimmicha haalaan hubachuun akkasumas mari'achuun miidhaa dhaqqabuu maluu dursee itti yaaduun dhimmicha tasgabbeessuu qabaas dhaaman